dhiyoodhaa kanneen sagantaa keenya hordofaa jirtan dhaggeeffatoonni keenya jaallatamoon akka mooltan wiixata bitooteessa 15 barrisaas 2021 keessummeessituun keessan har'aan jaallannee gammadaati. Ministiriin dhimma alaa Yuunaayitid Isteets Aantoonii Biliinkin gocha Tigraay keessatti raawwatame akka haleellaa fixiinsa gosaatti ibsanii guyyoota booda immoo gargaarsi Yuunaayitid Isteets Itoophiyaaf kennitu ka sagantaalee naga eegumsaa irri jireessi akkuma rarraafametti akka turu mootummaan Waashintan maaddeeffate murteesse jechuun ministiriin dhimma alaa biyyattii jumaata darbe beeksisee jira. Itoophiyaan tallaalii dhukkuba COVID-19 ittisu kennuu jalqabdee jirti. Fiigichi mata duree baalee hadaawwannu jechuun Koomishinni Turiizimii Oromiyaa fi Baadiyyaa maltii miidiyaa waliin wal ta'uun baalee roobeetti qopheesse gaggeeffameera. Kanneenii fi kanneen birootiif hanga xumura sagantaa keenyatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffatoota keenya. Oduu addunyaan jalqabnaa tujube. Attam ooltan oduun galgala kanaaf qabnu kunoo. Keellaaleen eegumsa fayyaa naannoo Tigraay saamamaniiru, caccabaniiru, beekaa haleellaan irratti raawwachuusa gareen dooktoroonni daangaan nuggurree Dr. Subzaawot Boorders beeksisee jira. Gareen gargaarsa namoomaa kun har'a akka gabaasetti walakkeessa baatii muddee hanga jalqaba baatii bitooteessaatti qorannaa gaggeeffameen keellaalee eegumsa fayyaa 106 keessaa 100 harka 70 kan saamaman yoo ta'u, kanneen 100 harka 30 ta'an immoo miidhaan irra ga'ee jira. Yeroo ammaa 100 harka 13 qofti hojiirra kan jiru ta'ullee gareen kun beeksiseera. Uummata Tigraay kanneen miliyoona 6 ta'aniif hedduu yaaddessaa ta'u qorannaan kun ibseera. Humnoonni mootummaaf michoonni isaanii hoogganoota TPLF adamsaa innaa jiran kanatti lolli itti fufee jira. Daayireektarri olaanaan kan Dr. Suzaut Borders Oliver Ben akka jedhanitti haleellaaleen waltaalee eegumsa fayyaa Tigraay irra ga'an uummaticha akkaan miidhee jira. Seera gargaarsa namoomaa akka sadarkaa addunyaa bu'uura godhachuudhaan innaa walitti bu'insi jiraatu waltaalee eegumsa fayyaaf hojjettoota isaaf eegumsi godhamuu qaba. Kun mul'inatti Tigraay keessatti hin taane jedhan. Muummichi ministeeraa Abiy Ahmed waraansa sana dhaabanii yakka waraanaa dalagame jedhameef qorannaan tokkummaa mootummootaan hoogganamu akka gaggeeffamu dhiibbaan irra kaa'ameera. Qeeqxoonni mootummaa akka jedhanitti mootummaan ofiisaa sirriitti qorachuu waan hin dandeenyeef qorannaan federaalaa amma gaggeeffamaa jiru ga'aa miti jedhan. Keellaaleen eegumsa fayyaa Tigraay keessaa 5 keessaa 1 loltootaan qabamee jira. Keellaaleen hangi tokko immoo irra hedduun isaanii gareelee hidhataniin qabamanii erga turanii booda amma ambulaansii argataniiru jedha qorannaan Dr. Suzaut Bordersiin ba'e kun. Gareen kun akka jedhutti baatii arfan darban keessa dubartoonni ulfaa hanga tokko qofti kunuunsa da'umsa duraaf boodaa kan argatan yoo ta'u daa'imman dhalatan talaallii waan hin argatiniif gara fuula duraatti daariqa yookaan infekshiniin miidhamuu danda'u jedhee jira. Ibsi garee Dr. Suzaut Borders. Rippaabilikiin Afrikaa waaltaa baatii muddee keessa adeemsi filannoo sagalee kennu hookkara ka'een erga danqamee booda dilbata kaleessaa eegumsa cimaa taasifamee filannoon paarlaamaa marsaa lammataa gaggeessamee jira. Magaalaa galma mootummaa Baangui keessatti xiqqoof boodatti harkifatus haala gaariin gaggeeffamuusaa qaamni filannoo raawwachiisu beeksiseera. Poolisii hedduun eegumsa innaa taasisutti jiraattonni lakkoofsaan xiqqoo ta'an toora galanii argamu. Hanga ammaatti Baangui keessatti haalli gaariitu mul'ata jechuudhaan dubbiimaan abbaa aangoo filannoo biyyoolessaa Teofilii Momoka'amaa ibsanii jiran. Aangawoonni innaa pirezidaant Faustin Archang Taawudeeraa filannoo deebisanii injifatan hookkarri ka'e akka irra hin deebine yaaddoo qabaatanis aangawoonni kanneen pirezidaantii duraanii Fransuwaa Booziziin hoogganaman jechuun tokkummaan mootummootaa beeksise innaa sagaleen kennamu waliin dhaameera jechuudhaan naannoo sana to'atan. Lootii seentonni baatii amajjii keessa magaalaa Baanguitti dhiyeessiin midhaan nyaataa akka hin darbine danquudhaan uummata 200,000 qe'eerraa waan godaansisaniif biyyattiin ammas walitti bu'insa lubbuu kumaan lakkaa'amu galaafate kan kurna darbeetti deebiti yaaddoo jedhu dhaqqabsiisee jira. Lammiiwwan Ameerikaa miliyoonaan lakkaa'aman talaallii vaayirasii koronaa fudhataa innaa jiran kanatti biyyattiin daandii sirrii qabatteetti jechuudhaan hayyuun dhimma dhukkuboota daariqaa Yuunaayitid Isteets tuqanii garuu lakkoofsa namoota Yuunaayitid Isteets keessaa vaayirasichaan qabamanii heddummaachuu laalchisee of eeggannoodhaan dubbatan. Dr. Anthony Fauci sagantaa televiziyoonaa NBC Meet the Press jedhuuf akka ibsanitti innaa guyyaatti namoonni 60,000 ta'an vaayirasii kanaan qabamuu argitu yeroo mara balaa kabiroon ka'uu mala jechuun akeekkachiisan. Uummati keessumaa maaskii kaayyachuudhaan ulaagaa eegumsa fayyaa akka eegullee waamicha dabarsaniiru. Kampaniin dawaa oomishu AstraZeneca kaleessa akka ibsetti
galmee isaa irratti xiinxala geggeesseen talaalliin COVID-19 oomisha dhiigi akka itituuf sababaa ta'e ka jedhameef ragaan tokko iyyuu hin jiru jedheera. Galmeen of eeggannoo sirriitti xiinxalameera jechuun illee ibsee jira. Uummanni 17,000 Biriteeniif gamtaa Awurooppaa keessaa talaallii kana kan fudhatan yoo ta'u, Ayirlaandii fi Neezerlaandis kanneen talaallii kana sababa dhiiga iticha jedhameef fayyadamuu dhaaban Deenmaarkii fi Noorweey akkasumas Ayislaanditti dabalamaniiru. Kampanichi kan ibsetti dabaluudhaan dhaaboliin daawaa Awurooppaa fi jarmiyaan fayyaa addunyaa sababa talaallii Astiraazeneekaan kan ka'e dhibeen dhiiga itituu dhaqqabuusaaf ragaan hin jiru jedhanii jiran. Waaltaa nageenyaa Yuunaayitid Isteetsitti xiinxaltuun imaammataa gameettiin Paatrishaa Kiim ibsa iimeeliidhaan jimaata darbe kennaniin Bilinkaniif Oostin yeroo jalqabaaf gara biyyoota alaatti innaa imalan jalqaba Jaappaaniif Kooriyaa kibbaa daawwachuun Ameerikaan michummaa biyyoota kana lamaanii akkaan barbaachuu ishee mul'isa jedhan. Kiim akka jedhanitti Seooliif Tookiyoon rakkoo Chaayinaa ilaalchisee jiru waliin furuu akkasumas andaara galaana Kooriyaatti nageenya buusuuf michoota murteessuudha jedhan oduun ammaaf qabnu kanuma. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. ABO'n bitooteessa 4 bara 2013 korri sabaa garee Obbo Araarsoo Biqilaatiin hoogganamuun gaggeeffame beekamtii dhaabbichaan ala jechuun beekiseera. Walga’icha kana kan gaggeesse gareen ABO Obbo Araarsoo Biqilaan durfamu immoo kora nagaa gaggeessun keenya sirriidha jechuun ibseera. Dhimma kanarratti Koomishinni Poolisii Finfinnee ibsa dabalataa kenne qaba. Boordii filannoo biyyoolessaarraa ibsa argachuuf carraaqqiin goone har'aaf hin milkoofne. Tsaayi Daamxoo gabaasa nu ergite qabdi. Sanbata darbe waajjira olaanaa adda bilisummaa Oromoo Finfinnee Gullalleetti argamutti waltajjiin maqaa ABO'n gaggeeffame beekamtii dhaabichaa hin qabu jechuun adda bilisummaa Oromoo ibseera. Dubbiimaan adda bilisummaa Oromoo Obbo Battee Urgeessaa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif ibsa kennaniin yaa'in waliigalaa bitooteessa 4 bara 2013 gaggeeffame seera qabeessa miti jedhan. Walga’icha kan gaggeessu akka dhageenyatti warra dhaaba kana sagantaa siyaasaa fi sirna dhaabaa faallessanii baatii torban dura of adda baasanii socho'uu jalqabaniidha. Mormaa kanaa dure Araarsoo Biqilaatiin hoogganamuudha. Kanaa fi boordii filannootittis barreeffamaan beeksifneerra achirrattis kan ibsine wanti boordii filannoo murteesse kora sabaa waliin akka sirna dhaabatti akka gaggeessitan kan jedhuudha. Haa ta'uti akka sirna dhaabaa sanatti koreen sanaan dura dhaabbate jira. Koreen sun namni jalaa hidhame jira, namni jalaa biyyaa bahee jira. Warri biyya keessa jiran garuu 4-5 ta'anii walitti dhufanii wanticha jalqabuudhaaf hojitti galuu isaanii ibsanii qaama hin ilaalu hundattuu beeksisanii jiru. Kana ta'ee otoo jiru adeemsi dhaabaa warra kanatti illee beeksisanii isaan illee quba qabu jechuudha hojii koreen kunitti jiru. Sana cabsanii gidduudhaan otoo warri kanoonni dhaabaa fi dura jiran tokko quban qabaatiin kora gaggeessina jechuun yakka ta'usaa. Isinee itti boordii filannootiif beeksifnee yaa murna kanatu gaggeessaa jira jechuu quba qabna. Sanaa achi garuu affeerrannoo ta'e waan hin jirre maal akka ta'e, ajandaan isaanii maal akka ta'e yeroo sanatti baruu hin dandeenye. Gareen Obbo Araarsoo Biqilaan hoogganamu ABO jechuudhaan of waamammoo yaa'in waliigalaa kun karaa seera qabeessa ta'een gaggeeffame jechuun ibseera. Hoggansa olaanaa dhaabichaa keessaa Obbo Qajeelaa Mardaasaa waa'ee yaa'ii kanaa akkas jechuun ibsaniiru. Akeekii yaa'ii kanaa kora sabaa gaggeeffannaa jennee bardeen gaddaa yeroo kana murteessinee sunis lafarraa harkifatee yeroo dheeraa ture. Darbee immoo wallabbiinis dhaaba keessa dhalate. Dhaaba keessatti immoo rakkoo dhalate kana furuudhaaf sadarkaa caasaa garaagaraatti yaalame. Sadarkaa gadiitti furmaata argachuu hin dandeenye. Qaamotiin dhaabaa kora sabaa gadi jiran faca'anii itituu dhabanii waan jiraniif ol bira ta'anii waa murteessuu waan hin dandeenyeef yaaliileen adda addaadha gama biraatiin waan didameef boordiin filannoos egaa laalee akka kora sabaa godhannu murteesse. Kora sabaa godhannee akka rakkoo kana furu waliin qopheessinu murtii murteessee gama biraatiin didame. Ergasiis deebi'anii ammas ilaalanii dhimmoota kana keessa deebanii gangalchanii falli biraa hin jiru miseensoti isaa caasaa adda addaa keessa jiran walitti dhufanii kora sabaa ta'anii hoogganaa ofii filatanii jaarmicha rakkoo keessaa baasuu irraan kan hafe hoogganichi rakkoo kana furuu hin dandeenye kan jedhu
appeal godhanii jira wantoota miseensotatti dhahamanii ganni itti ta'an hin jiru namuma ta'etu mana taa'ee labsa murtii gurguddaa fudhataa isa kana gaa kora kana teenyee hoogganaa maddisiifnaa jennee haala ulfaataa keessatti yeroo ji'a tokko hin caalle keessatti haala walxaxaa keessatti kora kana teenyee jechuudha. Yaa'i waliigalaa kun dambii dhaabichaan alaa jechuun Adda Bilisummaa Oromoo boordii filannoo biyyaalessaa fi koomishinii poolisii Finfinneef xalayaa barreessuu ibsaniiru Obbo Batteen. Poolisiin jalqabumaa affeerraa jaarmiyaa malee ajaja mana murtii malee naannoo waajjiraa qubachuun waajjira sana bukkaamtee qabuun sirna hin turre seeraas hin turre. Kuni poolisiinis loogii siyaasarraa walaba ta'uu dhabuusaa kan agarsiisudha. Gama biraatiin seera keenyatu ifatti ka'a. Bakka bu'aan jaarmiyaa mataan dhaabaa hayyudiree dhaabichaati jedhe. Kanaaf bakka hayyudireen dhaabaa isaan hin affeerinitti yookaan ajaja mana murtiitiin ajajni ittiin kennaminitti poolisiin waajjira Adda Bilisummaa Oromoo to'annaa jala oolchuun jalqabumarraa turee ka'ee kan seeran ala. Yeroo namni tokko miseensa dhaabati maqaa jedhuun yookaan miseensa hoggansaati maqaa jedhuun poolisiitti goree waamee biiroo kana naatoo wadhu jedhu poolisiin sana hordofee ofee ji'a torbaaf waajjira dhaaba tokko uggure kaa'a jettaanan kun sirnaan ala. Seerri akkasii biyya kana keessa hin jiru. Giddu galeessaa yookaan waajjira muummee dhaabichaa kan teessuma hayyudureetii fi teessuma shan eegubee akkasumas qondaaltonni adda addaa keessatti hojii dalagan olaantummaan kan geggeessu hayyuduree dhaabate. Kanaaf quba qabeensa isaa malee hanga seeraan aangoo sanarra jirutti quba qabeensa hayyuduree dhaabaa malee wanti mooraa sana keessatti geggeeffamu kamiyyuu seeran ala. Kanaaf wanti poolisiin godhaa jiru jalqabarraa kaasee seera kan faallessee ergama mataa isaanii ergama poolisiin tokko ittiin masakkamu kan faallessee seeran ala poolisitti si'a lamaa sadi ibsineerra gaaf sanas xalaa itti barreessineerra gaafa dhimmi kun alate barreessineef wanti deebii laataniin jiru. Gama biraatiin yaa'e kana geggeessuun rakkoo dhaabicha mudate furuuf jechuun Obbo Qajeelaan ibsaniiru. Miseensaattu akkuma miseensa Adda Bilisummaa Oromoo tokkootti iyyuu jara kana hin beeku ka jiru beekamtii dhorkachuu diduu waamicha nuti miidiyaa irratti dhiyeessinu karkaraa ijaarsummaadhaan nutti dhufamu fudhannu diduu kanaagaa teenyee harka marannee dhaaba kana nama tokko dhiifnee manatti gallee hin teenyu mirga itti qabnaa haqa itti qabnaa miseensota isaa immoo dhaaba kanarratti murteessuu ni danda'u ka jedhu miseensotti mariisifnee itti seennee jechuudha. Dhimma kana waliin walqabate koomishinii poolisii Finfinnee irraa itti gaafatamaan kutaa kominikeeshinii koomishinii poolisii magaalaa Finfinnee komaandar Faasikaa Faantaa deebittaan kennaniiru. Izaa wustaachoo banabbaroo alamgabaat andanyoo atidabam liilawu. Wal-dhabdee keessoo isaaniitti uumamee jiruun ni gallaa hin galluu jechuun yeroo yaa'ii waliigalaa walitti qabamu namni walitti qabu ni jira. Yaa'ii waliigalaatiin murtee siyaasaa isaan kennan hin beeknu garuu poolisiin eegaa jira. Poolisiin dirqamsiisee baasee waan jedhuuf hin galchuu jedheeraa kan jedhu kun hundi ergama keenya waliin waliin qabatu. Rakkoo siyaasaa isaanii siyaasaan furatanii booda gara poolisiitti deebi'u wayya. Koomaandar Faasikaanitti dabaluudhaan sanbata darbe qaama yaa'ii waliigalaa waajjira Adda Bilisummaa Oromoo Finfinnee Gullalleetti argamutti gaggeesseen xalayaan barreeffamee akka eegumsi taasifamuuf gaafachuudhaan poolisiin eegumsa taasiseeraa jiran namoota baajii qaban malee akka garagalmaa hin seennes jechuun gaaffii dhiyaate bu'uura godhachuudhaan poolisiin magaalattii ajaja kana raawwachaa tureeraa jiran Koomaandar Faasikaan. Gama biraatiin dhimma kana waliin walqabate boordii filannoo biyyaalessaarra deebii argachuudhaaf carraaqqiin taasisni har'aaf milikoofne. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif Sahaay Daamxoo Finfinneerra. Ministeriin dhimma alaa Yuunaayitid Isteets Aantanii Bilinkan gocha Tigraay keessatti raawwatame akka leellaa fixiinsa gosaatti ibsanii guyyoota booda gargaarsi Yuunaayitid Isteets Itoophiyaaf kennitu ka sagantaa naga eegumsaa irra jireessisaa akkuma rarraasametti akka turu mootummaan Waashintan maaddeffate murteesse jechuun ministeriin dhimma alaa ka biyyattii jimaata darbe beeksisee jira. Dubbiimaan ministerii dantaalaa Yuunaayitid Isteets Need Piraayis akka jedhanitti gargaarsa gosa hanga tokkotti fufuuf Yuunaayitid Isteets kan murteessite yoo ta'u kunis fayyaa sadarkaa addunyaa kan ilaalee fi wabii nyaataa irratti yoo ta'u sagantaalee harka caalaan kan kutaa naga eegumsaaf gargaarsi godhamu yeroof rarraafamee jira.
haalli yeroo ammaa Itoophiyaa keessaa yeroo laalamu sagantaaleen hamma tokkoof gargaarsa kennamu akka rarraafamu murtiin darbe akka ka'u hin feene jedhan. Kunis kutaa nageenyaaf sagantaalee jiran hedduu ilaallata jedhan Piraayis tuuta oduuf ibsa kennaniin. Ministiriin Dantaalaa Yuunaayitid Isteetsi Aantanii Bilinken Itoophiyaan diinummaan wal ilaaluu Tigraay keessaa xumura akkatti gootu roobi darbe kan gaafatan yoo ta'u koongirasa fuula durattis akka ibsanitti waraanni Eertiraaf kan naannoo bulchiisa naannoo Amaaraa Tigraay keessaa ba'anii humnootii nageenyaa kanneen mirga namoomaa uummata Tigraay hin dararre yookaan tarkaanfii fixiinsa gosaa kan Tigraay gama dhihaa keessatti dhaqqabe sana kanneen hin gaggeessineen bakka buufamuu qabu jedhan Bilinken. Namoonni kuma hedduun kan ajjeefaman yoo ta'u kuma dhibba hedduun immoo manaaf qe'oo fi gadhiisanii godaanuuf dirqaman. Kana malees gama nyaataa bishaaniif dawaaleen kutaa uummata miliyoona 5 caalaa qabdu Tigraay keessatti hanqinni dhaqqabee jira. Ministiriin Dantaa Alaa Yuunaayitid Isteetsi kamisa darbe bilbilaan barreessaa duree tokkummaa mootummootaa Antooniyoo Guutarees waliin dubbatanii dararaa mirga dhala namaa Tigraay keessatti dhaqqabe jedhamu irratti addunyaan qorannaa gaggeessuun barbaachisaa ta'uu dubbatan jechuudhaan ministiriin Dantaa Alaa Yuunaayitid Isteetsi jimaata darbe beeksisee ture. Marii kanarrattis Bilinken rakkoo gargaarsa dhala namaa furuuf fixiinsatti xumura gochuuf Itoophiyaa keessatti nagaa buusuuf yaalii karaa addunyaas ta'e kutaan gaggeeffamu jajjabaachuu qaba jechuun gaafatan. Tokkummaan mootummootaa torban darbe akka jedhetti waraanni Eertiraa guutummaa Tigraay keessa sosso'aa akka jiranii fi fixiinsa dhaqqabeefis isaan itti gaafatamoo ta'uu isaanii gabaasaaleen ibsaa jiruu jedhe. Ministiriin Dantaalaa Yuunaayitid Isteetsi baatii darbe akka jedhetti gargaarsi rarraafamuun dhimma hidha laga Abbayyaa waliin hidhata akka hin qabne beeksise. Waa'een ijaarsa hidha laga Abbayyaa yeroo dheeraaf Masrii, Itoophiyaaf, Sudaan gidduutti falmii kaasisuun isaa ni yaadatama. Gargaarsa Itoophiyaaf kennamutti fufuuf dhimmootii hedduutu ilaalamuuf jira kan jedhame yoo ta'u kunis sagantaalee gargaarsaa rarraafaman booda misooma Itoophiyaa keessa sirriitti yeroon hojiirra oolaa jira isa jedhus ilaaluu dabalataa jechuudhaan bakka bu'aan ministirii Dantaa Alaa Yuunaayitid Isteetsi ibsaniiru. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Itoophiyaan tallaalii dhukkuba COVID-19 ittisu kennaa jirti. Tallaalii kana sanbata darbe bitooteessa 4 bara 2013 akka biyyaatti ogeeyyii fayyaatiif kennuudhaan ture ministeerri fayyaa Itoophiyaa kan jalqabsiise. Naannolee hundii fi bulchiisi magaalota lameenii bifa walfakkaatuun tallaalii kana kennuu eegaluu isaanii deetaan ministeera fayyaa Dr. Darajjee Dhugumaa ibsaniiru. Gabaasi guutuun kunoo. Finfinnee hospitaala Eekkaa Kotobee yeroo jalqabaa vaayirasiin koronaa Itoophiyaatti argamerraa eegalee bakka tursiisaaf wal'aansa COVID-19 ta'ee hojjechaa jiru keessatti sanbata darbe ministeerri fayyaa sadarkaa biyyoolessaatti talaallii vaayirasii koronaa ogeeyyii fayyaaf namoota dhaabbilee fayyaa keessa tajaajilaniif kennuu jalqabsiiseera. Ogeessota fayyaa fi namoota hospitaala kana keessatti hojjetaniif talaallii argatan keessaa haga tokko dubbisneerra. Maqaan koo barakatas na dhaidama. Kutaalaa Eekkaa Kotobee, kutaa laabiraatoorii. Amma immoo erga koronaan jalqabee immoo kutaa naamunaa itti fudhatan yookaan immoo PCR. Akka biyyattiitti talaalliin hadha kennamaa jira. Yeroo jalqabaatiif immoo hospitaala keenyatti kennamaa jira. Baay'ee gammadee jira. Akka peeshantii waliin daayireektii wal quunnamuudhaan akka riiskii keessa jirruuf talaalliin kun jalqaba keenya ta'uudhaaf baay'ee gammadee jira. Kana booda immoo hojiillee kana caalaa akka hojjannuu fi of eeggannoollee itti fufnee akka deemu hin jedha. Namni hunduuyyuu amma of eeggannoo barbaachisu gochuu qaba. Nituus vaaksinii kana fudhanneerra jennee of eeggannoo addaan kutuu hin qabnu jechuu barbaada. Hawaasni illee amma vaaksiniin kun dhufeera jedhee of eeggannoo isaa addaan kutuu hin qabu. Amma booda kana caalaa iyyuu amma dhibeen immoo kan baay'ee idaa waan jiruuf amma booda of eeggannoon daran cimuu qaba. Maqaan koo Buzaayyoo Zawdeen jedhama. Hospitaala Eekkaa Kotobee keessatti ogeettii sirna nyaataati. Koovidiin erga biyya keenya keessa seenee waggaa tokko ta'eera. Waan guddaan ammoo talaalliin isaa argamuudha. Talaalliin isaa amma biyya keessa galee kennamu jalqabuunsaa waan abdii namatti toludha. Kun gammachuu tokkodha. Garuu talaalliin kun reefuu dhufe sanuu hangaan xiqqoo
hawaasa hunda bira kan hin geenye. Kanaaf uummanni yeroo kamuu caalaa amma of eeggachuu qaba. Haguuggii afaanii funyaanii godhachuun qulqullina harkaa eeggachuu fageenya ofiis eeggachuun dirqamadha. Dagatamuu hin qabu. Talaallii isaarra of eeggannoo irratti xiyyeeffachuun murteessaadha jedhee yaada. Akkasi ta'us kan qabu. Talaalliin COVID-19 Itoophiyaan marsaa jalqabaatiin argatte dursa ogeeyyii fayyaaf akka kennamu qajeelfama dhaabbata fayyaa addunyaan akkuma kaa'amee jiruun kennamaa jiraa jedhan Dr. Darajjee Dhugumaa, deetaa ministeera fayyaa. Hawaasa keenya parsantaa 20 kan ta'u akka talaallii kana argatuuf nu eeyyamee jira. Yeroo jalqabaaf immoo doozii jalqabaa kan nu qaqqabe 2.2 ture. AstraZeneca jedhama talaalliin kun biyyoota 70 olitti yeroo ammaa kana kennamaati kan jiru. Baay'ee bu'aa qabeessa akka ta'es qorannoowwan bal'aatiin ilaalameetu kan jiru. Biyya keenya keessattis talaalliin kun sadarkaa sadarkaatiin kenna maal takkaatiin kennamu sadarkaa sadarkaatiin namoota irra caalaa saaxilamaniif keessumaa jalqabarra ogeessota fayyaaf kennama. Ittaansee immoo namoota umriin isaanii deemee keessumaa 55-60 ol kan ta'aniif hin kennama. Akkasumas dhibeewwan adda addaa kan qabaniif hin kennama. Namoota hojii nageenyaa adda addaa irratti nama hedduu hojii walitti tuquu danda'u dhibee kanaaf irra caalaa saaxilamaniif yeroo ittiin jala hin kennama. Waggaa tokko keessatti uummata keenya 20%f talaalliin kun hin kennama jechuudha. Yeroo ammaa talaalli COVID-19 kennamaa jiru waliin wal qabatee biyyoota garaagaraa keessatti namoonni talaalli kana fudhatan dhibee adda addaatiif saaxilamaa jiraachuu miidiyaalee hawaasaarra naanna'aa jiru kanarrattis Dr. Darajjeen akkas jedhaniiru. Beekamu talaalliin yeroo kamiyyuu talaalli COVID duwwaasu hin taane talaalliiwwan hedduudha biyya kana keessatti kan kennamani. Talaalliin faayidaa guddaa hin qaba. Waa tokko illee miidhaa hin qabu jechuu hin dandeenyu. Talaallii duwwaa miti qoricha kamiyyuu miidhaa hin barbaadamne cinaatiin qabaachuu hin danda'a. Akkuma qoricha kamiyyuu talaalliin COVID kunis waan tokko tokko cinaatiin qabaachuu hin danda'a. Miidhaa xiqqaa qabaachuu hin danda'a. Namoota muraasa irratti isa immoo talaalliin kamiyyuu qabaachuu hin danda'a. Talaallii biraa irraati adda kanasa taasisu baay'ee hin jiru. Kanaaf wantoota baay'ee alatti haasa'aman sooshaal miidiyaatiin haasa'aman hawaasni keenya baay'ee dhagahu hin qabu. Ragaa qulqulluu ministeerri fayyaa dhaabbilee adda addaa yeroo rootiin hin kennina. Addunyaan guutuu wanta fudhachaa jiru. Rakkoo yoo jiraates rakkoo sun karaa inni hiikamu jala buunee hin hordofne waan ta'eef sodaan tokkollee qaqqabuu hin qabu. Hawaasni talaalliin COVID-19 kennamaa jiraa jechuun akka dagannaa keessa hin seenne kan jedhan ogeeyyiin fayyaa talaallii kana fudhatan. Kanneen talaallii kana fudhatanis talaallii fudhachuun dhibee kanarraa guutummaan guutuutti nama hambisa jedhanii of eeggachuu akka hin dhiisne jechuun dhaamaniiru. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif Tsahaayi Daamtoo Finfinnee irraa. Qophii ispoortii. Fiigichi mata duree baalee hadaawwannu jedhu koomishinni turizimii Oromiyaa fi saadiyaa maltii miidiyaa waliin ta'uun baalee roobeetti qopheessan irratti Gazahayin Dirribaa fiigicha kiiloomeetira 5:14.32 fixuun tokkoffaa ba'ee jira. Hirmaattota sadarkaa tokkoffaa hanga sadaffaatti bahan badhaasni maallaqaa fi meedaalaa kennameefii jira. Mukhtar Jamaal gabaasa nu erge qaba. Koomishiniin Tuuriizimii Oromiyaa duulaa fi beeksisa Oromiyaa daawwadhaa jedhuun eegale keessaa isa tokko kan ta'e fiigichi guddichi Baalee Roobee saadiyyaa maltimiidiyaa waliin ta'uudhaan qopheesse hawwata tuuriizimii godina Baalee beeksisuuf kan karoorfame ta'uu himameeti ni jira. Fiigichi kiiloomeetira 5 magaalaa Roobee keessatti taasifameen namoonni 5,000 ol kan irratti hirmaatan yoo ta'u kunis qabeenya tuuriizimii godinichaa xiyyeeffannaa dhabeetiniin ture akka xiyyeeffannoo argatuuf shoora ol aanaa qaba jedhanii jiru. Ittaanaan bulchaa godina Baalee Obbo Didhaa Guddataa. Dinagdee biyyaa keessatti baay'ee gumaacha guddaa akka baatu giddugala tuurizimii akka taatu hojiin hojjetamaa jiru hojii baay'ee gonsa fi abdachiisaa waan ta'eef uummanni godina Baalee fi magaalaa Roobee irra deebi'ee baal gammadne jechuu barbaada. Baalee qabeenya gurguddoo uumamaan qabdu hedduudha. Qabeenya qabdu kana addunyaatti beeksisnee madda dinagdee akka ta'uuf sochiin amma akka mootummaa naannoo Oromiyaattis koomishinii tuurizimii Oromiyaa jalqabe abdii guddaa namaa kenna waan ta'eef fiigichi har'aas kan yaadameef ispoortii hojjechuun qofa osoo hin taane qabeenya Baalee qabu seenaa fi duudhaa Baalee qabu addunyaatti beeksisuun madda dinagdee goone uummanni Oromoos uummanni Baalees darbees biyya Itoophiyaa kana utubuu keessatti cimnee Baalee qofarratti tuurizimii yoo hojjanne gaafa Afrikaa keessaa bakka tuurizimii sadarkaa jalqabaatti waamamtuu fi tuuristoonni abdii guddaadhaan daawwachuudhaaf fedhii horatan akka taate
ikabira waanteef carraan kanaan koomishinii turizimii oromiyaa baaleen beeksisuudhaaf ummata baaleetiif xiyyeeffannoo guddaa kennee hojjechuu isaati. Maqaa ummata baaleetiif galataaf ulfina guddaa qabnuuf ibsuun barbaada. Naa galateeffadha. Turizimii bu'uura hawaasaa irratti hundaa'uun ummataaf carraa hojii akka uumu karoorfamu kan ibsu koomishiniin turizimii oromiyaa keessattuu dargaggoota gurmeessuun hojii tajaajila turizimii irraa akka fayyadaman hojjetamaatiin jiraachuu ibseetiin jira. Qabeenya turizimii oromiyaa beeksisuun turizimii bu'uura hawaasaa irratti hundaa'een ummataaf carraa hojii akka uumu karoorfamee hojjetamaatiin jiraachuu kan ibsu koomishiniin turizimii oromiyaa keessattuu dargaggoota gurmeessuun hojii tajaajila turizimii irraa akka fayyadaman hojjetamaatiin jiraachuu ibseetiin jira. Qabeenya turizimii oromiyaa beeksisuun akka madda galii ta'uuf hirmaannaan hawaasaa barbaachisaadha jedhan itti aanaan koomishinara ol aanaa koomishinii turizimii oromiyaa Abbiyyuu Tasammaa. Isa kanaafis hawaasaaf waamicha dhiyeessanii jiru. Iddoowwan tajaajila turizimii kennan keessatti qaamoleen immoo tajaajila kennan bifa nama hawwachuu danda'u nama bultii tokko dhufe bultii lama sanii bulchinee galii irraa sirriitti argannee gaggeessuu qabna jechuudha. Akka oromiyaatti kan yaadne iddoowwan hedduu keessatti qabeenya guddaa qabnu kana sadarkaa biyya keessaa fayyadan addunyaatti beeksisuun turistoota biyya keessaa fi biyya alaallee akka dhufanii naannoo keenya daawwatan qofaa osoo hin taane akka bulchaan jedhan utubaa diinagdee ta'uu danda'a, carraa hojii uumuu danda'a. Kan hundumaa xiyyeeffannoo keessa gachuudhaan hundumti keenya harka wal qabnee fiixabeensa sagantaa kanaatti hundumti keenya irratti hirmaachuu qabna jechuudha. Yoo inni wal bira dhaabanne Walga’ichaatti Oromiyaa sadarkaa tokkotti fiduu qofa osoo hin taane waggaa 15 gudduutti Oromiyaa akka gaanfa Afrikaatti bakka jalqabaa gochuun hin danda'ama jechuudha. Kana hubachuudhaan hundumti keessan sagantaa irraa kun akka bulchaan jedhan fiigicha qofaaf osoo hin taane iddoowwan hawwata keenyaa beeksisuudhaan turizimiin qorree ture dagaagsuu keessatti gahee guddaa saba qabuuf hundumti keenya akka tumsinu jenna. Fiigichi guddichi kiiloomeetira 5 baaleen daawwadhaa jedhu magaalaa Roobeetti qophaa'e Gazzaahiin Dirribaa daqiiqaa 14 fi sakandii 32 tokkoffaa yoo ba'u Abrahaam Kaasuu daqiiqaa 15 fi sakandii 50 lammaffaa Taayyaachoo Isheetee daqiiqaa 16 fi sakandii 50 sadaffaa ta'uudhaan haala walduraa duubaatiin hinjifataniitiin hinjiru. Hirmaattota fiigicha irratti hirmaatan sadarkaa tokkoffaa hanga sadaffaa bahaniif badhaasa meedaaliyaatiin dabalatatti badhaasni mallaqaa illee kennameefiitiin hinjira. Hirmaata sadarkaa tokkoffaa baheef badhaasa qarshii 5,000 kan sadarkaa lammaffaa baheef badhaasa qarshii 3,000 fi kan sadarkaa sadaffaa baheef ammoo badhaasni qarshii 2,000 kennameefiitiin.